Ani akka nama hin dhuguuru ta'a. عيدكم مبارك وتقبل الله منا ومنكم. Sheekni maal gochi gaafa iidaa dhugaatii dhugu qoyi? Homaa waan isin galchu tokko hin jiru. Kara qofaa miti horuuta waa baay'ee iida kana irratti agarree jiru. إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء Akkamitti namni tokko qabni isaa addunyaa kana irratti gubachuu danda'a kan gaaffii guddaadha kun. Silaan isaa immoo dammoo fataa jedhamaa ture. Abbaan manaa Boonis muudii qabatee hin beeku ergaa gabaabaa wayii gadhiisee ture. Mana Boonii Yoseef Caalaa ergaati mana isaa jala duutee booda yeroo jalqabaatiif akkas gubbaarratti argaa jirtan kana fuula Feesbuuk isaa irratti barreesseera. Egaa namni kun gaddaa waan baay'ee miidhameeru fakkaata, akka namoonni baay'een odeessan miti. Mee ilaala barreeffama isaa. Akkas jedha barreeffamni isaa. Har'alleen dhufte jedheetan qaraa eega. Jaakoo naan jetta jedheetan sagalee kee eega. Eenyutti na laatte Boonii koo? Hin dhufta mitii Boonii koo? Booniin dhufuun si shakkiidha yoo ati hin deemne malee kan jedhanii haasaan baay'eetu jiru. Akkasii miti immoo ruuta, namni tokko keessoo isaatiin baay'ee waan darbe keessatti gubachuu ni danda'a. Keessattuu ilmi dhiiraa yeroo waan sana dhabe, nama isa jaallatu yeroo dhabe keessatti booddeetti itti dhaga'ama. Mucaa kanatti itti dhaga'amuun isaa ni mala. Garuu wanti isaan dhuganii amma ammoo alkoolii irraa dhibbaan dhibbatti qulqulluudha jedhama. Alkoolii of keessaa hin qabu. Nugus jennaan ni beektu jedhee nama namoonni baay'een waan kanatti ni fayyadamu. Biiraadha immoo kan jedhanii haasa'anus baay'eetu jiru. Biiraa kan dhugaa jirus. የቱ ውበት ነው እንዳንቺ ተዋጣለ የቷ አመል ነው እንከን የማይገኝለት? Dooktar Abiy, waan kanaan maal jettu? No way, namni waan barbaade haa dhugu. Likiskisiidhaan jennu namoota akka kanaatiin. Garuu ko'oorota. Qariiboo ta'uunis ikkoo ni mala. Kuni soba. Iida bara 1447 irratti waa baay'ee agarree jirra. Haa ta'u malee wanti nu agarre keessaa adda guddaan immoo uummanni keenya liiftii irra deeme yoo taa'uu dhiise liiftii mataa ofii akka kanaatti uummachuu ni danda'a. Nuti akka kanaatti taphannee kolfinee waa baay'ee walii wajjin dabarsinee jirra. Haa ta'u malee uummatni Aksuumiin keessatti immoo uummatni Musliimaa akka inni baay'ee miidhamaa jiru dhageenyeerra. Musliimota salaataa jiran irratti guyyaa har'aa haleellaan raawwatame. Naannoo Tigraay godina Aksum bakka addaa Masjiida Abuwaaf jedhamutti namoota masjidatti salaataa jiran irratti qaamni nageenyaa fi dargaggoota muraasaan reebicha irratti raawwatan. Reebichi uummata kanarraa, uummata nagaarraa maal godha? Uummata salaatuu dhufeerraa, uummata amantii ofii gaggeeffataa jirurraa reebichi maal godha? Gaaffii guddaa kan ka'udha. Uummata keenya keessatti wanta akka kanaa hin mudanne, mudatees ni beeka jedhee namanu. Haa ta'u malee uummata gara sameenii kana keessatti immoo uummattoonni Musliimaa baay'ee akka jarri jibbaman dhageenya jira. Kun waa'ee amantiitu hin ta'in, waa'ee sabaa osoo hin ta'in, waa'ee namummaa. Gara muudii keenyaatti adeeminu. Qoyaan inni jedhu birrii meeqaan uffata bittee bara kana dabarsaa turteeti? ምን አባህ ገባ? Birrii 300,000 uffatamu. ሰላም አለይኩም። ወአለይኩም ሰላም። ኢድ ሙባረክ። ተቀበለው። ዛሬ ማሻአላህ ቆንጆ outfit ነው ያለሽ። ስንት ብር ነው ያወጣሽበት? ባልናገር ደስ ይለኛል፣ ግን ያው 300,000 ብር አውጥቻለሁ። 300,000 ብር, birrii 300,000 Arafaa kana dabarsitee jirti. Haa ta'u malee dhiirotni immoo akkamitti dabarsan himime? Yaa Rabbi, sooma hiikaattis uffata hin bitanne, Arafaattis uffata bitataan jiru. Yaa Rabbi, bokkaa cabbii qabu yaa Rabbi roobsi. Aamin. Aamin. Inni qabus inni hin qabne tokko ta'ee mana keessatti baasu. Aamin. Manni namoota harii wal fakkaataan ta'u, wal fakkaataa kan godhu immoo karaarra yeroo deemnu keessatti uummanni keenya hariinuu kan wal fakkaatu. Inni qabeenyaa qabus inni qabeenyaa hin qabnes gizee wajjin deemu, gizee wal bira dhaabbatu, gizee waan baay'ee godhu, amantiin akka inni tokko godhu arginee jirra. Wanta kana immoo gizee namoonni biyya alaa ilaalan. هذه اثيوبية، تشوف اللي تشوف بعينك، هذه اثيوبية، هذه دولة اثيوبية مسلمة، تعرف ولا ما تعرف ان اثيوبيا بلاد مسلم، بلاد مسلم، بلاد ناس مسلمين كثير داخل اثيوبيا. شوف شوف شوف، بالله شوف. Abbaa qabeenyaa haa ta'u, bareedaa akkamii haa ta'u, zarii barbaade haa qabaatu, kalarii barbaade haa ta'u, diimaa haa ta'u, gurraacha haa ta'u, gabaabaa haa ta'u, dheeraa haa ta'u, waan barbaade yoo ta'e illee amantiin namoota kana harii akka inni tokko gochuu danda'u agarree jirra. Atis birrii 300,000 uffata bitatte illee an kun akka kanaan hin qullaa dabarse. Asumani barri 2018 dhumuudhaaf ji'oota muraasatu hafa. Ji'oota 2 yookaan ji'oota lamaaf walakkaa qofatu hafa. Haa ta'u malee yeroo kana keessatti barri kun osoo hin dhumin namoonni nu kaappaliidhaan jaallannu Adoonaayif Jaaniin akka jarri wal lolan dhageenya jira. ያስቀየምኩ ነገር አለ ነው? አዎ እንዳጠፋሽ ታውቂዋለሽ። ያንቺ ያልሆነ እኔ የለፋሁበት አንድ ሳምንት ሙሉ የለፋሁበት ስራ የኔ ነው ብለሽ ስትወስጂ ይህ እውነት ነው የምልሽ ሊያስደብርሽ ይገባል። አንደኛ ነገር፣ ሁለተኛ ነገር ይቅርታ መጠየቅ ያለብሽ ደግሞ ስትያዢ ማለት ነው። ገባሻ? Like ትንሽ አይደብርሽም ውስጥሽ? አይደብረኝም። ከደበረ እግር መብላት ትችላለህ። ሁለተኛ ደግሞ እንደዚህ እንዳታዋራኝሽ። Disrespect ን እዛው በለመድክበት ምን ይመስላል? በጣም ትገርሚያለሽ። እንደዚህ አስቤሽ አላውቅም። ልግረም፣ አይመለከትም። እንደዚህ አስቤሽ አላውቅም። እንደፈለክ አስበኝ bro። ሰርተህ መውሰድ ትችላለህ የራስህን ነገር። አያገባኝም። ተሰጠኝ ወሰድኩት። ግን እኮ አልሰራሽም። እንድትጨቃጨቀኝ ደግሞ ግን እኮ አልሰራሽም። በቃ እኔ እንዳደረግኩት ማድረግ ትችላለህ ከተሳካልህ። Barri 2018 waan baay'ee nu dhageessisaa jira. Jarri kun lamaan ተለያይቷል። አዶናይና ጃኒ በይፋ መለያየታቸውን አዶናይ አስታወቀ። ሁለቱ ዝነኞች እንደተለያዩ አዶናይ ገልጿል። Kan wal lolu nama biraati kan taa'ee bu'u immoo nuyi Orotaa nuyi. እኛን እንደዚህ ማሰቃየት ምን ያስፈልገዋል? ለምን ያሰቃዩናል? እኛን ሰርተናል እኮ ስለምንወዳቸው እኮ ነው የምናለቅሰው። በጣም ያሳዝናል። Adeesi kuu na dabbaree jira. Baay'ee keessi kootii natti dhaga'amee jira. Haa ta'u malee kamitti akkan ibsachuu danda'u qofa wallaalaan. Oh my God, ሰምታችኋል። አዶናይና ጃኒ ተለያዩ። Dhugaa barri 2018 sirrii miti. Barri kana keessatti waa baay'ee agarree jira. Waa baay'ee taanee jira. Adonaayiif Jaaniin immoo wal loluun jira. Eenyuuf tamachee jennaan Joon Daani'eliif. Joon Daani'el waan kanaan maal jette? Jarjariin balloo si gobaan jarjariin balloo. Joon Daani'el dhidhuma kana gammaddee jirta? No way! Yes way! Yes way! Gara jireenya keenyaatti yeroo deebinu keessatti Dubaayiin namoonni deemanii namoonni asii ba'anii deemanii Dubaayiin keessatti kaleessa. ምን ሰላም አለ ምን ሰላም አለ አብይ እያለ አብይ እያለ jedhanii haasa'anii jiru. አውሮፓና አሜሪካ የሚቀመጡ ሲያደርጉ አይተ አረብ ሀገር ቁጭ ብለህ ፖለቲካ እሰራለሁ እዚህ ጋር ነው እዚህ ጋር አፍንጫው ስር ነህ፣ ያውም ዱባይ እዚህ ጋር ነህ። በኋላ እዛ ገብተህ እንደዚህ ከምትፎክ ይቅርብ። አረብ ሀገር ፖለቲካ አይነፋም። አብይ ሳይመጣ በፊት የአባታችን በሬና መሬት ሽጠን እየተሰደድን ነው። ይቅርብ። ምን ሰላም አለ? ሰላም ይጠፋል በኋላ ይኸው እዚህ ጋር ነህ። ይቅርብ። አንተ አሁን ከሀገር የወጣ መስሎሃል? ከኢትዮጵያ የወጣ ይመስለዋል። ኑር በእናትህ ስራህን ሰርተህ። Haa ta'u malee namoonni achi keessa jiran ummatoonni keenyas waan kanaaf deebii kennanii jiru. Barri 2018 haala kanaan xumuramuudhaaf yeroo xiqqootu hafa. Amma gaaffiin jiru salaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Ati nagaa keetii jirta akkamitti darbee adaraa rabbii. Nice. Maatiirraa adda baatanii kan dabarsaa jirtan. Kan maatii walii wajjin teessaniis dabarsaa jirtan. Kan immoo biiraa dhugaas dabarsaa jirtan. Kan liiftiitti fayyadamtanii muka mabraatiitti rarraatanii tabbarraa gadi bu'aa jirtan. Hundi keessanuu baga ayyaana 1447ffaadhaan isiniin የኦሮሞ chick ጠብሰህ የሆነ ሚስት አለኝ ምናምን ልትል ባልሆነ እነዚህ የኦሮሞ ሴቶች እናታቸው ሺህ ዓመት ትኖርላችሁና ምድረ ቆንጆ ለአንድ ቦታ ተሰብስበው ሰውን ያሰቃያሉ። የሆኑ በቃ እናት ነገር ናቸው። ከእናት ቤት ወጥተህ እናት ቤት መግባት በለው። በስመ አብ የጭካኔያቸው ጭካኔ ማነው? ስታገባቸው 4-5 አይነት ምግብ ነው በቀን እየሰሩ የሚያበሉ እሱንም በቅቤ ያበደ ምግብ። ከነሱ ደግሞ ተሳስተህ ልጅ አትውለድ። ከነሱ ተሳስተህ ልጅ ከወለድክ እንኳን ልጅ ባህሪው ሊበላሽ ይቅርና ያንተም የተበላሸ ባህሪ ካለ ያስተካክሉታል። ያን ያክል ነው ክፋታቸው። ምድረ ቆንጆላ Harkaan mucaan kun akkas jedhee jira. Silumaa ijoolleen keenya mataarra nu ba'aa jirti jennaan amma immoo nan qabina. Wallaahi billaahi, dhiirri Oromoo namni tokko sababaa kiyyaa of ajjeesee seenaa dalaguu qaba. Intala yeroo takkaan dhiira shan fidde koo ana jettanii ka of hin ajjeesne ee jettanii of ajjeestan. Namni ana barbaadu, qasaman billaahi, mana beellaa qabaachuu qaba. Makiinaa lama sadi qabaachuu qaba. Ani makiinaadhaan deemuu qaba. Qulfii makiinaa harkatti naa kennee sini galee. Sha'aa sha'aa beella abibti ana bar an bar addunyaa irratti bar sadarkaa tokkoffaa irran jira. Mataarra nu baastee gurbaa. Harkaan idaa haasoftee mataa. Waan kanaan Hayaat maal jette? Namni fayyaan akka hin iyyine silumaa hundi keenya iyyuu ni beekna. Barri 2018 waan kana qofaa miti kan inni nutti agarsiisu. Ati birri 300,000 uffata bittaa, gurbaan keenya iidiidhaaf bokkaa roobsi jedhee du'aayii kadhate. Ijoolleen dhiiraa mataa irratti biddeena baattee biddeena barbaacha deemti. Ati garuu mataa irratti kan baattee zoortu daab. Wallahi afootu lilla, wallahi waan kana haasoo barbaada. Ani jaalala keessanii, an dhugaa rabbi jaalala keessanii waan haasa'u iyyuu hin qabu. Deema achumatti bakkuma bartetti. Barri 2018 waan kana qofaa miti kan inni nutti agarsiise. Haadhaa fi ilmi. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Eid Mubarak. Uummanni muslimaa martii keessanuu baga guyyaa jaalatamaa fi kabajaa Eid al-Adhaa nagaan geessan isin jechuun barbaada. Guyyaa har'aa harmee tiyyaa wajjin. Isinilleen assalaamu alaikum, manni muslimaa hundinuu warra baranaa kan bara hedduu rabbi nu haa godhu. Dhugaas geenye. Ummaan tiyya baga. Mucaan jaalala ibsachuudhaaf ta'uu ni danda'a. Garuu immoo deebii isaa meemee afaanuma isaarraa dhageenya. Namoonni baay'een waan kana irratti aaranii waan baay'ee dubbatanii jiru. Yaada isaa osoo hin barin, waan inni itti yaadee kana godhe osoo hin barin waan baay'een haasa'amee ture. Meemee deebii isaa isaanuma irraa dhageenya. Galgala harmeeti haadha tiyya jechuudha dhungachaa afaan keessa dhiisii irra dhungachaa viidiyoo tokko waraabeen ture. Eid Mubarak jee maxxanseen ture. Inni immoo ajandaa ta'e olii gad deemaa jira. Ajaa'iba garuu uummata akkamii wajjin jiraachuu jirra, nama dhiba baay'ee jechuudha. Dubartii takka karaa irraa as harkisnee, intala takka karaa irraa as harkisnee dhungachuun hin dhibu. Haadha teenya dhungachaa nu guddiste garuu dhungachuun safuudha yookaan haraama. Sheekh kam tokko siin jee ragaa isarraa fidattan. Hadiisa kam tokko isaa, Quraan kam tokko isaa. Arraa siin dhungadha, boru siin dhungadha, dhungachaatii siin ture haadha tiyya hundaa olitti namni isiinaaf dursu waan hin jirreef. So intala nikaa kiyya hin qabne haraam karaa irraa fuudhee kan inni godhu taate ajandaa isiniif hin taatu. Haadha na dhalte tana dhungachaa na guddiste garuu ajandaa isiniif taateeti miidiyaa irra akka waan biraatti miidiyaa irra olii gad oofuu jirtan. Hin qaanfattanii xiqqollee sammuun teessan akkamitti isin fudhatti? Kanaaf assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu, akkam jirtu jecha har'a guyyaa jaalatamaa fi kabajamaa iidaa bagaa geessan isin jechuun barbaada jalqaba irratti. Akkasuma kaleessa galgala ummaa tiyya harmee tiyya wajjin sun dhungadhu afaan keessa dhiisii irra jechuudha. Eid Mubarak jee maxxansiin ture. Inni sun ammoo namoonni baay'een ajandaa godhachuudhaan olii fi gad oofaa jira. Waan ajaa'ibaati kun. Haadha teenya dhungachuun ajandaa nuuf taate dhugaa dubbachuudhaaf. Ummaan teenya nu dhungachaa, funyaan keessa nu dhungachaa, afaan keessa dhungachaa, furrii teenya dhugaan nu guddistee bara. Arras meetii qabannaa ummaa teenyaaf maal jechuudha kun? Haadha teessan jechuun jammar qaama keessan takka feete dhungachaa isin guddifteedha bara. Arra eega guddattanii ummaa teenyaaf meetii qabaachuun an kun bakka itti fudhadhu hin qabu. Viidiyoo sanaan ammoo kaasetiin ture. Sababa itti kaasee hin qabu. Namoonni baay'een haadha hin qabne baalageen jechuudha. Miidiyaa kana gubbatti haadha ifii, namni haadha ifii kabaju haadha namaan arrabsu, harmee tiyya arrabsaa turtan, anaa arrabsaa turtan. An kiyya rakkoo hin qabu. Sababa ammoo harmee tiyya arrabsanitti arraba harmee tiyyaa waan hin dandeenyeef miidiyaa kiyya irratti akka harmeen tiyya arrabsamtu waan hin eeyyamneef hin kaase kan jalqabaati. Lammaffaa miidiyaan wanta hin barbaadu, ajandaan barbaadu. Akka uummataatti ajandaa baay'eedhaan miidiyaa kana gubbatti beekamtiin barbaadu ajandaadhaan jechuudha. Keessattuu ajandaa haadha tiyyaatiin waan hin beekamtiin barbaanneefin viidiyoo san kaase. Amma ummaa tiyya yeroo hunda ni dhungadha. Dhungachaatiin guddadhees. Na dhungachaa guddadhees. Nama haadha fi dhungachuu hin beekne guyyaa takka ummaa teessan dhungattanii hin beektanii? Haadha teessan intala karaarraa qabdanii dhungattanii kafetanii wajji kaatan safuu miti. Dilii miti. Haadha teessan garuu dhungachuun haadha isin dhalte. Teessiirra haqaa afaan keessa isin dhungachaa isin guddiste dhungachuun safuu taate. Mee ragaa tokko Quraanarraa, hadiisarraa, ulamaa'ii biraa haadha ifii afaan keessa dhungachuun haraami ka jedhu mee nuuf as kennaa. Ilmi dhiiraa haadha ifii dhungachuudhaan simmeetti dhufa maal jechuudha kun? Akkamii yaaddan sammuun keessa isitti akkamii fudhattee sammuun keessa si jammar jechuudha waan akkanaa kana akkamii yaaddanii haadha ifii isin dhungachaa afaan keessa isin guddiste. Walumaa galatti viidiyoo kaniin kaaseef wantaaniin yakka hojjedheef, badii hojjedheef, cubbuu hojjedheef miti. Waan sirriitiin hojjedhan. Haadha tiyya niin jaaladha, dhungachaatiin ture, niin dhungadhaasi. Wanni niin kaaseef akka haadha tiyya arrabsamtu waan miidiyaa kiyya irratti akka haadha tiyya arrabsamtu waan hin eeyyamneef, ajandaa haadha tiyya akka godhatu waan hin eeyyamneefin viidiyoo san kaase. Ammallee warri haadha kabajjan, haadha teessan kabajjan. Kabaja keessan godhadhaan isin jechuu barbaada. Akkas jedhee waan inni itti yaadee fi ergaa isaa dabarfatee jira. Haadha kabajuun dirqama keenya, haadha kabajuun dirqama keenya, dogongoras ta'uu ni danda'a. Wanta akka kanaa kana osoo miidiyaa irratti fiduu baanne baay'ee gaariidha. Wanta akka kanaa kun miidiyaa irratti baay'ee sensitive part waan jedhamu keessaa isa tokkodha. Wanta akka kanaa fiddee kaatee namni nan arrabsin jechuu hin dandeessu. Yoo barbaadde kaameeraadhaan booda gochuu ni dandeessa. Jaalala kee kaameeraadhaan booda ibsachuu ni dandeessa. Safuun bara kana ammaa addeen ni galee hin beeku adoorota. Wayne tabbaan numa guddaadha wey. Amma sa'aatiin akka taa'u jiru kanatti wanti an balleesse maali? Ati. Mee qoy hay dabbal qoy haya akkana teessee jirtaa miree xiqqisho achi siqi haya achi siqi. Tuutiyyee dhaaba manaa garaan jira siquu hin danda'u jawwaalaan siise kun wala hanga akiraatti hayyee. Bakka kan booda miila kee kana bane. Kunoo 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 rootiyee shigir የለም. Wayne dabbaan numa guddaadha wey. Guddaadha baasee inni anjoollee nama namni tokko tokko maal laan jaasatti himu. Qoy wayin sitti himaa. Ay rooti. Hayyee. Namni tokko tokko maal laan jabee jaa namni tokko tokko. Andee ati miila jalaan qallaadhaa manaa min jedhu. Ani qallaadhaa miti an guddaadha. Uummata keenya danda'an jirru yeroota baay'eedhaaf jaalalli jaraa namoota baay'ee kan inaaffisaa ture. Namoonni baay'een jaalala jaraatti kan inaafaa turan. Adoonaay fi mucaan keenya mucaan Wallaggaa kan taate Jaaniin akka jarri adda ba'an dhageenye jira. ከዚህ በፊት ብዙ ፈተና ተፈትኛለሁ። በክብር ተፈትኛለሁ። ክብሬ ተዋርጃለሁ። ቲክቶክ ላይ እንደኔ የተሰደበ እንደኔ የተዋረደ የለም። ልንገራችሁ፣ በህይወት መጣብኝ። ልሞት ነበረ። በቃ እችን ህይወት ልሰናበታት ነበረ። Kabajaa isiitiin waan baay'ee haasa'anii jiru. Mucaan kun baay'ee kan arrafamte, baay'ee wanti baay'een kan irra gahaa as geesse. Ammas taanaan ijoolleen dhiiraallee akkas jedhaa jiruni. እኔ ብቻ ነኝ ግን እንደዚህ ደስ ያለኝ ጃኒና አዶናይ ስለተፋቱ? የእውነት ነው የምላችሁ። እኔ በቃ ደስታ ነው እየተሰማኝ ያለው። ይሄ ምቀኛ ምናምን ደግሞ እንዳትሉኝ፣ ለዛ ሳይሆን እኔ አብሮ የሚሄዱ አይነት ሰዎች አልነበሩም። በቃ እኔ ሳያቸው ከመጀመሪያ ጀምሮ ጃኒ ለአዶናይ ምንም ነው የማትሆነው። እኔ አልዋሽም፣ አዶናይ ማለት ነው የማይገባት የበዛባት በቃ እኔ ምን እንደምላችሁ አላውቅም። ያው በወንድ ልጅ አምላክ ስም እኔ አዶናይ እንደው ቢያቀኝና በውስጥ በኩል ባናገረው በጣም ደስ ይለኝ ነበረና ከአንድም ሁለቴ text ሳልክለት እቀራለሁ ብላችሁ ነው። በቃ ተፋታት። አንተ ስላላወክ ነው ገና ከካናዳ እንደመጣ ተቀበለችው። ማንንም ሳያገኝ ስንት ነበሩ እኮ ማንንም ሳያገኝ ጃኒ ከ airport ነው ዳርጋ እስካሁን ድረስ እንግዲህ እንትን ያለችው እና በጣም ጃኒ ግን ትችያለሽ፣ ጎበዝ ነሽ አንቺ ትችያለሽ። የሰው ህይወት ልታበላሽ ነበረ። ይመስገን ፈጣሪ ለዛሬ በቅታችኋልና አነቃው አዶናይም። ምንም ብትያዝ በአሪፍ ሰዓት ነቅተሃል። በ11ኛው ሰዓትም ቢሆን እስኪ አሁን ደግሞ ማስደመም ነው እኛን ገብተዋል። ሌላ አይነት የሆነ እኔ እኮ ምንም እንደው ምናቸው ተያይተው እንደሆነ እኮ አላውቅም እኮ ምኗን አይቶ እንደሆነ በተአምር ምንም አይገናኙ ሰዎች በቃ ይሄ ውሃና ዘይት የሆኑ ፍጥረቶች ነበሩ። ወደ single ኦቹ ዓለም እንኳንም የተቀላቀልሽ ለማለት እወዳለሁ። አዶንዬ ትልቅ love and respect። ለማንኛውም ይመች። ጃኒ ግን አንቺ ትችያለሽ። Namoonni namni adda bahuu isaatiin kan gammadanii akka kana haasaa jiran waan jarri yaadan ana hin beekan, eenyuuf yaadanii akka ta'es ani hin beekan. Mucaan kun keessoo si hin barre, mucaan kun gizee inni achii biyya alaatii dhufu isii qofa kan simate, isii qofa kan hamma har'aatti isa duuka jiru, isii qofa akka inni cimee as ga'e kan godhaa jirtu. Kanaan dura beekamtii guddaan qabu ture. Gurbaan kun beekamtii argate uummata birattis jaallatamaa fudhatama guddaa akka inni qabaatu kan godhe mucaan kun shoora guddaa taphattee jirti. Haa ta'u malee namoonni kaan garuu dhoksaadhaan jarri kun lamman surprise nu gochuuf jedhaa jiru. ጃኒና አዶናይ በዚህ 3 ቀን ውስጥ ሽማግሌ ይልካል። ይሄንን ቪዲዮ ማለት ከየት ሰማ እንዴት ሰማ ልትሉኝ ትችላላችሁ። ሁለተኛ ነገር አዶናይ ለጃኒ በዚህ 3 ቀን ውስጥ ቀለበት ያደርግላታል። አዶናይ ጃኒን ሊያገባት ነው። ይሄንን ነገር አላዛር ምን አለ ትለኛለህ? ምን አለ ትይኛለሽ? ለምን ካልከኝ ለምን ካልሽኝ ከዚህ ከበዛው የሰው አይን ለመውጣት ሲሉ የሰውን ቀልብ ከላያቸው ላይ ለማንሳት ሲሉ ተለያየን አሉ። ለምን? ይህ ፕሮግራም እንዳይጨናገፍ። ያሰቡት ፕሮግራም እንዳይጨናገፍ። ነገ ተነጎዲያ የእነሱን ፎቶ ታያላችሁ፣ የእነሱን ቪዲዮ ታያላችሁ። ከዛ መካከል አንዱ እኔ ነኝ። የአዶናይን የሰርግ ፕሮግራም ከሚታደሙ ሰዎች መካከል አንዱ እኔ ነኝ። ለማንኛውም ወንድሜ አዶናይ ያው ሚስጥር አወጣ እንደማትለኝ ተስፋ አለኝ። ማውጣት ስላለብኝ ነው፣ ማለት የሰዎቹ ንግግር የቲክቶኩ ሁኔታ ትንሽ ደስ ስላላለኝ ነው። ስለዚህ በዚህ 3 ቀናቶች ውስጥ የጃኒና የአዶናይን ሰርግ ጠብቁ። እውነታውን ልንገራችሁ ብዬ ነው። ውድ ቤተሰቦች፣ ይሄንን እውነታ ለእናንተ ነግሬያለሁ። ለእናንተ ግን ቀድሜ የነገርኳችሁ፣ አሁንም please በሰው ህይወት መግባት እናቁም። አልተለያዩ። እንኳን ደስ አላችሁ የጃ ቤተሰቦች። በምን እንዳታለቅሱ። ቀለበት ሊያረጉ ነው guys፣ ቀለበት ሊያረጉ ነው አውቀው። ከዛ surprise አያምርም? በሀበሻ surprise። ይኸው ሀበሻ እኮ guys ሲሉት ነገር ስትነግሩ እየዬ እኮ ነው የሚሉት። እየዬ ማለት ሰማችሁ? የጃ ቤተሰቦች እንዳታለቅሱ፣ ቀለበት ሊያረጉ ነው። ቀለበት ማለት ቀለበት ያው እንደዚህ ተንበርክከው ምናምን እንደሚያዘጋጁት እንደዚህ ምናምን አላወቀም። Wanta kana immoo kan dhugaafa keessee isiidhuma isiin akka kanaatti miidiyaa irratti baate akkas jettee turte. እና አዲስ ነገር አለ ሰሞኑን። በጣም በቃ excited, I'm so excited guys። የሚገርም በቃ የሆነ surprise አላችሁ። እመቤቴን፣ ይኸው እመቤቴን ብዬ አላሽማ፣ ትልቅ surprise አላችሁ ለፋኖቼ። ይሄ ለፋኖቼ ነው፣ ለእኔ እኔ ለምትደግፉ። ይኸው መድኃኒዓለም፣ አደንግጡ፣ አደንግጡ፣ ችግር የለም። ግን surprise አላችሁ የሚገርም። Surprise guddaa akka nu qabnu nuuf himanii jiru. Surpriseiin kun dhugaadha immoo jarri kun lamaan wal fuudhu kan jedhu yaada guddaatu ka'aa jira. Yoo wal fuudhan kan wajjin deemnu ta'a. Yoo har'aan tana wayin joo dhufee yoo wanni jettan dantaatee isanii dhaggeeffadha. Warri gabaabaan kun aboonuma histii qabanii, warri በቃ warra abaaramaa, በቃ dubbuma kan dubbii walitti nama waliin nannaquu. Aboo, silaa an silaa na hayyamanii jechuu, silaa isin irratti utaalee faa hedduutas naan jaa, rabbiinuu fedheeti guttoo isin godheeti. Ishiishe aboo, laal, nama gabaabaa kanaan na aarsa. Jiruu xiyya keessatti, jiruu xiyya keessa jechuu, nama gabaabaa kanaan na aarsa. Maaliif histii qaban? Histummaa namni gaafa wanni ijoo hin fadhan fakkaisuu kanallee hedduutti beekan warri gabaabaa. Aboo, yaa haaliqa kiyya, ati ni dandeessa boguma nama. Qoy, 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 haasaa siin haasaa jirtu kun yoo dhugaa ta'e salphina kooti. Gabaabaadha moo dheeraadha kan jedhu gaaffii tokkoon isin gaafadha. Akkan dheeraa ta'e of hin beeka silummaa. Ani. Ani lafaa ka'eetu nama hin ga'u. Sagantaa raaf qabadde kan dhufu fakkaata. Sagantaa biraa ta'uu tiriif. Ooroo ta'anii aansuu ture. Ati ejju turte qabata ishee dabarsuu akka daga. Qujara ammayyaa naannoo turtan. Mimi mimi mimi.